Ani maqaan koo hojjetaa misooma hundaa Balaayi Tasfaayeen jedhama. Amma kan argamnu naannoo Oromiyaa godina Shawaa Lixaa aanaa tokkee Kuttaayee ganda gimbii zoonii tokkoffaa garee misoomaa dooyyoo lammaffaa bakka jedhamutti yommuu ta'u guyyaa har'aa kana kaayyoon asitti argamnee fi garbuu sararaan facaasu qonnaan bulaa adda dureen obbo Abarraa Ballaxaa kan jedhaman hojjetan irraa muuxannoo qoodachuuf waan ta'eef amma gamanumaan gara isaanii haa deemnu nu hordofa. Akkam jirtu? Akkam jirtu babar? Nagaa keessani? Fayyaa jirtu? Akkam jirtu? Jirtu? Qonni gaariidha? Akkam hojiin kun? Guyyaa har'aa kana beellama akka qabnu beektu. Tole obbo Abarra qophooftanii jirtu amma garbuu sararaan facaasuudhaaf qophooftaniitti xaa'oonis sanyiinis waa hunda qopheeffataniitti jechuudha. Tole obbo Abarra guyyaa har'aa kana garbuu sararaan facaasuuf akka qophooftanii jirtan natti himtaniittu garbuu kana sararaan facaasuudhaaf wanti isin kakaase maal akka ta'e nutti himuu dandeessu? Sirriidha sararaan facaasuun bu'aa akka qabu bareera inna bittinneessuun facaafnu. Baay'ee oomishtummaan isaa gadi bu'aa inna sararaan faca'u immoo tokkoffaa sanyiin qusata lammaffaaf immoo aramaadhaaf immoo aramaa to'achuudhaaf baay'ee mijataadha aramaa keessa deemanis seera qabeessaan aramama kanaaf baay'ee faayidaadha qaba akka immoo leenjii fudhettis immoo bu'aa qabaachuu isaa bareetani kana hojjechuudhaaf yaale. Tole egaa obbo Barraa akkuma isin jettanitti sararaan facaasuun faayidaan inni qabu tokkoffaa sanyiillee ni qusata xaa'oo keenyallee ni qusata. Kana qofaa miti aramaa to'achuuf keessumaa sarara midhaanii keessa deemuudhaan aramaa keenya to'achuuf illee ni fayyada. Akkasumas sanyii fixaa'oon biyyee keessatti wal arguudhaan biqilaa garbuu nyaata gahaa argate akka nuu biqilullee hin godha. Akkasumas oomisha ni dabala. Sararaan facaasuun oomisha ni dabala. Oomishtummaan nuti heektaara irraa argannu baay'ee guddaa ta'a jechuudha. Akkamii isinii galee wanta isiniin jedhe kun? Sirriidha sararaan facaasuun bu'aa guddaa akka qabu nu hubachiiftee jirta nuyis immoo hubannee jirra anis hubadheen jira maaliifiyyuu inni bittinneessinu oomisha guddaa akkan arganne amma immoo sararaan facaasuun oomisha guddaa akkan irraa argadhu hubadheetan jira akka leenjiin nu kennittis akka immoo sirraa hubadheettis baay'ee oomisha gahaan argadha nan yaada kun amma sararaan facaasuu kana jalqabeen jira aramas to'achuudhaaf akka nu mijatu akkanaaf mijatu naagala. Akka oomisha guddaa kennus naagalee jira amma bu'aa guddaan itti argadha'ee nan yaadaa kun amma jalqabeen jira hojjaa isaa jechaadha. Tole obbo Barraa wanti nutti himtan baay'ee gaariidha. Mee facaasaatti deemuun keenyaan dura qophii lafa haalli qophii lafa keessanii maal fakkaata? Haalli qophii lafa kooti duraan dursoo lafa filadheen jira bara darbe lafa kanarraa wanta biraatu gale amma immoo barana garbuudhaafanii qophaa'ee jira. Garbuu facaasuufanii haalli lafa keenyaa kun sadii qotee arfaffaattan facaasuuf jira. Tole waan gaariidha wanti isin nutti himtanii jirtanii qophii lafa laaltisee tokkoffaan lafa filachuudha itti aansuudhaan lafti garbuu facaafnu kun bara darbe gosa midhaan biraan kan irraa galedha. Inni biraan immoo akkasumas lafa bishaan illee keessa hin ciisne lafa bishaan keessa hin ciisne ta'uu qaba akkasumas immoo lafti facaafnu kun. Lafa garbuu keenyaaf mijataa ta'e ta'uu qaba. Garbuu sararaan facaasuu kanaaf mee garbuu xaa'oo fi sanyii filatamaa maal maal qopheeffataniiti kan jirtan? Egaa wanti ani qopheeffadhe garbuu heektaara tokkoo fi kiiloogiraama 100 xaa'oo daappii matoo tokko yuuriyaa matoo tokko kana kanan qopheeffadhee jira. Tole egaa abbo Abarraa baay'ee gaariidha sanyii lafa kanaa fi heektaara tokkoof NPSC kiiloogiraama 100 akkasumas immoo yuuriyaa kiiloogiraama 100 sanyiis kiiloogiraama 100 qopheeffattanii akka jirtan akkasumas qophii lafaa keessanii wal qabateellee lafa keessan filattanii akka jirtan yeroo 3-4 qottanii afaffaatti facaasuuf akka jirtan natti himtaniitu jirtu mee amma immoo akkamitti akka sararaan facaasnu sinittiin agarsiisa. Tole kanumaaf jechan si egaa turee yoo wanta ta'eef itti adeemna tole. Tole egaa akkuma duraa isinitti himetti NPSC kuntaalli tokkoo fi yuuriyaa harka tokko sadaffaan kan walitti makame kana fakkaata amma immoo buuseen isinitti agarsiisa. Tole egaa abbo Abarraa akkuma dura jennetti xaa'oo keenya NPSC fi yuuriyaa jalqaba waliin makne bifa kanaan buusne jechuudha. Xaa'oo keenya 7 hanga 10
Tahu kenya bifakan ambus nejira. Gadi fagenya tahu kenya sentimeter shani angga torbati ya cura. Sanyi kenya mo sentimeter sadi hangga afuri. Sentimeter sadi hangga afuri. Tahu kenya rafa ge sudan. Afam bolara fachasne biyoti debis nejo. Tolega bobarra sababin sanyi kenya fi tao kenya kana addan fage sumbar bachi sefi tao kambun sentimeter shani hanga torba la fage saga di fage sudani sanyi mo kambusnu afam bolara sentimeter sadi hanga afuri fage sudani kunis mali barbachi se sanyi kenya tao ra dake ko yo kambu utae kawal gubu fi faida le kanin kamne wantef tao kenya bifakanan kita giddu sarara kenya busa sanyi mu afam bola rabus ne umarat biyo tide bisudan tumur kan tumur tahu saja bo abara aku mana ma sini timete cura tahu kenya bifar kita kanan sarara kesa sentimeter shani yang gatur baga di fage sudan fachasna sanyi kenya mu tahu rafa ge sudan afam bola sentimeter sadi hangga afuri gadi fage sudan fachasne umarat biyo tide bisne cura sabab ini tahu fi sanyi boi kesat tadang fagi sumber baca sevi sanyi fi tahu yo wal rabue wal guba faida link abu jecura karena fadang fagi sini akagala bifakanan gadi fagi nyana masih ninja dekanan gadi fagi sini bo biyot tidak bisudan tumur raja cura meama wantan sini ninja dekun adang fagi nyasa karena wajib wal kabatet wantan sini timi kun sini galajira na galajira es tahu ni garifagi ni sa sentimeter thorba angka shanit garifaga cun sa naaf galajir garumbo sanyi ni mo afam polar afuri angka sadi angka afuri ti buun sa naaf galajira yo walit sike tahu fi mira yo walit sike akka wal gube mita wal rat bus naaf galajira sana bodem mo afam polar fi mata fi sanyi biyo itdeb sun sa naaf galajira baka. Tolega wantina timtan baye baye garida wana mana timtan kana ojechana tagarsi su dandesu sitta nagarsi tole itta fu amma tawoni kuno akasitti bo kensa bua akasitti bua sanyini mo afam bolara santimetra saji anga afuri kuno akasitti walira siketu akasitti bua yo wali tisike mi dan nagar sisu natim te jirta amma ubat e tanjir fal ko hey hey ko ko Tole ega pakeji omisha garbu sarara kesatti ini jalqaba lafa filachuda lafti filannu kuni lafa kanandura sanyingo sabirani ra enfachane tawu qaba inni biranimmo lafa bishan kesan cisne yote elle filatamada akkasumas lafa kenya yero sadi qonne arfafatti fachasna inni birani anga sanyi fitawoti tao ni PSC kilograma di batokko hektara tokkof akkasumas yuria hektara tokkof kilograma di batokko koppe fanna yuria tokko sadaffa arka tokko sadaffa ni PSC wali makudan yeru majal qaba facasna arka lama sadaffa hafemmo arama marsala mafabode garbun kenya bikile guya soddomishani anga furtama yomugutu itti nang najechuda
inni biraan sanyii keenya yeroo xaa'oo keenya yeroo facaasnu seentiimeetira 5-7 bo'ii keessa gadi fageessuudhaan akkasumas sanyii keenya immoo seentiimeetira 3-4 afaan bo'ii irra facaasne biyyoo itti deebisne jechuudha. Sababiin sanyii fi xaa'oon waliin arginee fi sanyii fi xaa'oon keenya yoo walirra kan buute wal gubuudhaan xaa'oon keenya yookiin sanyiin keenyas illee faayidaa kan hin qabne akka hin qabne taasisa jechuudha. Egaa yommuu sararaan facaasnu sararaaf sarara gidduu seentiimeetira 25-30 addaan fageessuudhaan akkasumas xaa'oo keenya seentiimeetira 7-10 gadi fageessina. Sanyii immoo seentiimeetira 3-4 gadi fageessuudhaan afaan bo'ii irra buusne biyyootti deebisneen xumurra jechuudha. Chi